Ashamar kafuunirraa kun miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiizyinii Itoophiyaati. Amaduu sin dhageechiif nu wajjiniin naana yaareed yaadateeti. Manni maree bakka bu'oota uummataa walgahii idilee 29ffaa guyyaa boruu ni gaggeessa jedhamee jira. Haaluma kanaan manni marichaa wixinee bajeta mootummaa federaalaa bara bajeta 2019 qopheesse irratti bal'inaan kan mari'atu akka ta'ee fi akkasumas wixinee labsii sadii jechuunis wixinee labsii riifoormii bulchiinsa taaksii federaalaa, wixinee labsii istaatistiksii Itoophiyaa fi wixinee labsii gabaa kaarboonii Itoophiyaa irratti gabaasaa fi yaada koree dhaabbii dhimma karoora bajetaa fi faayinaansii ilaalee ni raggaasaa jedhameetoo akka eeggamudha maddeen kan himaniin. Waliigalteen haaraa Itoophiyaan liqii yuuroo boondii doolaara biliyoona tokko deebistee caasessuu fi abbootii qabeenyaa alaa waliin har'a mallatteessite seenaa diinagdee biyyattii keessatti boqonnaa guddaaf tarkaanfii dhiibbaa qabu akka ta'e himamee jira. Bal'inni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Itoophiyaan liqii yuuroo boondii doolaara biliyoona tokko deebistee caasessuuf yookaan riistiraakchar gochuuf abbootii qabeenyaa alaa waliin waliigaltee bu'uuraa mallatteessitee jirti. Waliigalteen kun amanamummaa diinagdee biyyattii deebisuuf deeggarsa IMF utubuu fi tasgabbii sharafa alaa fiduuf murteessaa akka ta'e himamee jira. Waliigalteen haaraa Itoophiyaan liqii yuuroo boondii doolaara biliyoona tokko deebistee caasessuuf abbootii qabeenyaa alaa waliin har'a mallatteessite seenaa diinagdee biyyattii keessatti boqonnaa guddaa fi tarkaanfii dhiibbaa qabu akka ta'edha. CNBC Afrikaan kan gabaasni gadi fageenyaa fi seenaa isaa duubaa kaasee adeemsa kanaan dura ture guutummaatti ibsu akka agarsiisutti mootummaan Itoophiyaa bara 2014 keessa gabaa maallaqa idil addunyaa irraa guddina piroojeektoota bu'uura misoomaaf tasgabbii diinagdeef kan oolu liqii yuuroo boondii doolaara biliyoona tokko liqeeffateetoo ture. Liqiin kun waggaa 10 booda jechuun muddee bara 2024 irratti guutummaatti kafalamee xumuramuu kan qabu ture. Yaa ta'u malee waraana kaaba Itoophiyaatti mudate dhibee COVID-19 fi hanqina sharafa alaa biyyattii keessatti uumameen Itoophiyaan kafaltii dhala maallaqa kanaa doolaara miliyoona 33 muddee bara 2023 irratti osoo hin kafalin haftee jirti. Tarkaanfiin kun gabaa addunyaa irratti Itoophiyaan akka biyya liqii kaffaluu dadhabdeetti yookaan sooverneen diifoolti akka galmooftu taasisee jira. Kunis amanamummaa diinagdee biyyattii miidhuun dhaabbilee liqeeffattoota alaa fi investoroota biyya keessa yaaddoo guddaa keessa galchuudha ogeeyyiin damichaa himaa kan turanii. Mootummaan Itoophiyaa erga kafaltii dadhabee booda abbootii qabeenyaa liqaa kan harka keessaa qaban boondoldarsi waliin marii jajjabaa jalqabeetoo ture. Haaluma kanaanis marii guraandhala 2024 taasifameen yaaliin jalqabaa kafalticha dheeressuuf taasifame bu'aa malee hafeetoo ture. Investoroonni haala diinagdee Itoophiyaaf ejjennoo fandii maallaqa idil addunyaa IMF madaaluuf yeroo fudhatanii marii muddee 2025 hanga amajjii 2026 immoo Itoophiyaan yaada aseessa haaraa dhiyeessitus gareen abbootii qabeenya liqichaa irraa mormii guddaan mudatee turuudhaan waqtii sanitti riipoortar kan gabaase. Keessumattuu haalli madaala gabaa maallaqaa fi kafaltiin waraqaa ragaa maallaqaa garee lamaan gidduutti waliigaltee dhabsiise. Mariin sun osoo hin milkaa'in kufaa akka ta'u godheetoo jiraachuudha kan himame. Sana booda ministeerri maallaqa Itoophiyaa deeggarsa teekniika IMF fi baankii addunyaa gargaaramuun haala dhiyeessa isaa fooyyessee jira. Mariin iccitii fi gadi fagoon haaraa taa'amee waxabajjii 5/2026 irraa jalqabeetoo deebi'eetoo baname. Torbanoota 3 olii fi erga irratti falmamaa ture booda guyyaa har'aa waxabajjii 22 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaa gama lamaaniin gidduutti waliigalteen bu'uuraa yookaan agiriimentiin pirinsipil mallatteeffamee jira. Waliigalteen haaraan kun meeshaa maallaqaa niwumanii waraantii jedhamuun kan hammatu yoo ta'u kunis Itoophiyaan kafaltii ijoo maallaqichaa principal amount gara fuulduraatti yeroo dheeraa fi qooddee akka kafaltuu fi kafaltiin dhalaasii akka salphatuu fi kan dandeessisu akka ta'edha waliigalticha irratti kan eerame. Waliigalteen haaraa mallatteeffame kun Itoophiyaaf dhimma siyaas diinagdee murteessaa akka ta'es ogeeyyiin damichaa himanii jiru. Inni tokkoffaan amanamummaa gabaa deeffachuu yoo ta'u Itoophiyaan maqaa biyya liqii kaffaluu dadhabde jedhu jalaa baatee gabaa liqii idil addunyaa irratti amanamummaa isheen deeffatti jedhamee jira. Gama biraan waliigalteen kun ulaagaa jajjabaa IMF deeggarsa faayinaansii biyyattiif laattu jabeessuuf kaasee ture waan ta'eef
dhangala'a maallaqaa forex inflow dabalataa argachuu fi karoorri jiru akka milkaa'u taasisa jedhamee jira. Inni biraa gatiin doolaaraa fi birrii gidduu jiru gabaa bilisa keessatti tasgabbii akka argatu gargaara jedhamee jira. Waligaltee haaraa har'a mallatteeffame kanaan yeroo kafaltii liqii yuuroo boondii Itoophiyaa gara waggaa 5 jechuun hanga adoolessa 15 bara 2029 dheerachuu isaa ministeerri maallaqaa beeksisee jira. Liqiin doolaara biiliyoona 1 jalqaba irratti bara 2014 liqeeffamee fi dhumarratti bara 2024 keessa guutummaatti kafalamee xumuramuuf karoorfamee ture kuni kafaltiin isaa bifa haaraan qoodamee dhiyaatee jira. Haaluma kanaan adoolessa 15 bara 2026 doolaara miiliyoona 180, adoolessa 15 bara 2027 doolaara miiliyoona 180, adoolessa 15 bara 2028 doolaara miiliyoona 260, adoolessa 15 bara 2029 guyyaa dhumaa jechuudha doolaara miiliyoona 260 akka kafalamuudha kan walii galame. Kanaan dura yaaliin kafaltichaa hanga bara 2030tti dabarsuuf yaadame mormii abbootii qabeenyaatiin kufee turuu ni yaadatama. Tajaajilli geejjibaa fi loojistikii Itoophiyaa bara bajata kana keessatti gara biyyoota akka Jaappaan, Kooriyaa Kibbaa fi Indoneeziyaatti karaalee geejjibaa galaanaa haaraa banuun walitti hidhaminsa daldalaa cimaa ijaaraa jiraachuu himamee jira. Bal'inni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Tajaajilli geejjibaa galaanarraa fi loojistikii Itoophiyaa bara bajata kana keessatti gara biyyoota akka Jaappaan, Kooriyaa Kibbaa fi Indoneeziyaatti karaalee geejjiba galaanaa haaraa banuun walitti hidhaminsa daldalaa cimsaa jiraachuu beeksisee jira. Hoogganaan kutaa gabayaa koorporeetii fi bakka bu'aan koominikeeshinii dhaabbatichaa obbo Damsee Bantii akka ibsanitti daandileen Indoneeziyaa fi Jaappaan irratti maashinarii ciccimoo konkolaattotaa fi meeshaalee ijaarsaa geejjibsiisuun bal'inaan gaggeeffamaa akka jiru gaazexaa Pilaasitti si'a dubbatanii himanii jiru. Garuu fuulduratti fedhii maamiltootaa fi mootummaa giddugaleessa godhachuun bakkeewwan geejjiba haaraa babal'isuun cimee akka itti fufu mirkaneessanii jiru. Obbo Damsee akka jedhanitti jalqabbiin daandilee geejjiba galaanaa haaraa kun daldala biyyattii daran fooyyessuun fe'umsi yeroo gabaabaa keessatti bakka barbaadame akka ga'u taasisaa. Kunis yeroof baasii geejjiba hedduu ni hir'isa. Dhaabbatichi sararoota imala haaraa banuun isaa hidhata daldala ijaaruu bira darbeetoo dandeettii fe'umsa geejjibaa guddisuudhaan galchitootaa fi al-ergitoonni tajaajila ariifataa fi qulqullina qabu akka argatan gochuu keessatti shoora guddaa taphataa jira jedhamee jira. Kanaan dura fe'umsi geejjiba galaana dooniiwwan adda addaatiin buufata tokko irraa gara buufata biraatti jijjiiramaa karaa dheeraa erga deemanii booda buufata Jibuutii qaqqabaa akka turan kan yaadachiisan hoogganaan kun amma garuu dhaabbatoota idil addunyaa waliin waliigalteerra gahuun fe'umsi buufata ce'umsa giddugaleessa biroo osoo hin dhaqin kallattiidhaan gara bakka ga'umsa isaaniitti akka dhaqan gochuuf xiyyeeffannoodhaan hojjetamaa akka jiru beeksisanii jiru. Gareen dantaa alaa duuka bu'u gareen TPLF fi hidhattoonni isa fakkaatanii fi biyya keessa jiran caasaa keessoo mootummaa laamshessuu fi mufii dargaggootatti gargaaramuun waan jiranii fi mootummaan itti gaafatummaa guddaa qabu hubachuun hanna rakkoo bulchiinsa gaarii fi nageenya caasaa isaa ergama dhokataa qabanii hatattamaan dhaabsisuu akka qabuu fi dargaggoonni daandii badii fi fincilaatti akka hin galle rakkoolee kanneen hiikuun hattoota siivilii caasaa mootummaa irra jiran irratti tarkaanfii fudhachuu akka qabu gaafatamee jira. Bal'inni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Gareen dantaa alaa duuka bu'uun beekamu gareen TPLF fi hidhattoonni biyya keessaa caasaa keessoo laamshessuuf mufii dargaggootatti gargaaramaa waan jiraniif mootummaan itti gaafatummaa guddaa qabu hubachuun hanna rakkoo bulchiinsa gaarii fi nageenya caasaa isaa ergama dhokataa qabu uumani hatattamaan dhaabsisuu akka qabuu fi dargaggoonni daandii badiif fincilaatti akka hin galle rakkoolee kanneen hiikuun hattoota siivilii caasaa mootummaa irra jiran irratti tarkaanfii garaa jabaate fudhachuun uummata gaachana gochuun birmadummaa biyyaa kabachiisuu akka qabu gaafatamee jira. Sodaan nageenyaaf birmadummaa Itoophiyaa yeroo ammaa kana yaaddoo guddaa keessa jira. Addi bilisummaa uummata Tigraay
TPLF seenaa fi ija seeratiin yommuu ilaalamu dantaa ummataa caala dantaa garee fi abbootii dantaa alaa duuka bu'uun isaa dhiibbaa guddaa uumee jira. Gabaasni kun haala yeroo ammaa gochawwan lola kallattii sadii hidhata diina alaa fi hojii miidiyaalee bilisaa kan akka miidiyaa walabaa ummataa saatalaayit televiizyinii Itoophiyaa irratti xiyyeeffachuun xiinxala gadi fageenyaa dhiyeessee jira. sadarkaa tokkoffaa irratti ija seeraan waliigalteen Pretoria fi haala ammaa adeemaa jiru yoo ilaalle waliigalteen Pretoria Cessation of Hostility Agreement sadaasa 2022 mallatteeffamee bu'uurri isaa birmadummaa fi tokkummaa Itoophiyaa kabachiisuu irratti godhate. Haaluma kanaan TPLF humna waraanaa hiikuu fi bulchiinsa seera federaalaa jala galuu qaba ture. Yaa ta'u malee yeroo ammaa kana TPLF bulchiinsa ce'umsa seeraa diiguun karoora naannoo seeran alaa uumee jira. Gamtaan Awurooppaa fi dhaabbileen mirga namoomaa TPLF waliigaltee kana dhiituu isaa adda baasanii addeessanii jiru of eeggannoos kennaa jiru. Sadarkaa lammaffaa irratti garee kana maalummaa isaa baruuf of duuba deebineetoo ija seenanii eenyutu isa gurmeesse akkamitti Itoophiyaa qabate kan jedhu yoo ilaalle TPLF bara 1975 barattoota muraasa sabboontota Tigraay ofiin jedhan yookaan ta'anii daddabiit irratti hundeeffame jalqaba irratti adda bilisummaa uummata Eritiriyaa EPLF irraa gargaarsa meeshaa leenjii fi ijaarama argatanii ka'anii kaayyoon isaanii inni jalqaba kaayyoo 1968 Tigraay bilisa baasnaa Riippaabilika Tigraay uumna kan jedhu ture. Bara 1989 hanga bara 1991 keessa uumna waraana bal'isanii naannoo biraa dhuunfachuu fi EPRDF uumanii erga waraanni dargii kufee booda bara 1991 caasaa mootummaa Itoophiyaa guutummaatti dhuunfatanii baroonni kun akka bara faranjiitti ta'uu isaa akka hubatamu. sadarkaa sadaffaa irratti balaa gareenii qaama tokko bilisa baasuu fi ka'e yoo biyya bulchuutti ce'ee dhufuu danda'u yoo ilaalle gareen naannoo tokko qofaa lallabaa ba'ee carraan yookaan shira addaan guutummaa biyyaa yommuu dhuunfatu balaawwan guddaan uumamuu danda'an keessaa caasaa nageenya diinagdee fi waraana harka garichaa qofatti sassaabuun olaantummaa sanyii uumuun sirna federaalizimii sanyii kanaan lammiilee gidduutti sodaa fi wal shakkii facaasuun TPLF bara aangoo isaatti kan godhe kanuma dhiibbaa dhimmoonni kun fidan immoo wajjin agarreetoo turree agarrees jirra. Dabalataan gareen naannoo tokko bilisa baasuu fi ka'e gara biyya bulchuutti bal'ifate fedhii aangoof jecha humnoota alaa wajjin michoomuun dantaa fi birmadummaa biyyaa dabarsee kenna. Sababni isaa durumaa biyya bulchuu waan hin taaneef walabummaan biyyaa garee kanaa fi homaa itti hin fakkaatu. Abbaa isa ijaare garee ilaala waan ta'eef sadarkaa afuraffaa irratti tooftaa waraana kallattii sadiin yookaan Three Front Strategy garichi qabatee fi birmadummaa biyyaa waliigaltee Pretoria yeroo ammaa jiru yoo kan ilaallu ta'e TPLF yeroo ammaa kallattii sadiin lola wal waraansa barateen weerara banuu fi socho'aa jira. Inni tokkoffaan kallattii Amaaraa Walqaayit Sagadee irratti gara Suudaan ba'umsa banachuu fi siiviloota meeshaa hiikachiisuu fi lola banuun humna ittisa biyyaa yookaan raayyaa ittisa biyyaa bittinne
bittinneessuu fi kaayyoo qabateetoo socho'atoo jiraachuudha maddeen garaagaraa himaa kan jiranii. Kallattii Affaar irratti ammoo ujummoo diinagdee Itoophiyaa isa guddaa yookaan daandii Jibuutii addaan kutuun biyyattii oomishaa fi daldala irraa cufuu fi xiyyeeffatee socho'aa jiraachuudha kan himamu. Keessoo Tigraay keessatti immoo lola xiinsammuu uumuun akka gabaasa Human Rights jedhutti dargaggoota fi daa'imman dirqamaan waraanatti guuruu gaggeessuun lola fuula biraatii fi ijaaratoo jira. Gama jiddu galeessaan akkasuma fardeen koo jedhee warra abdatu warreen lola kaabaa irratti miseensota raayyaa ittisa biyyaa madaa'an irraa kilaashii gurraacha hiikachaatoo gantummaa raawwachuun waraana ammaa kanaaf qophaa'aa turanitti fayyadamuun socho'aa jiraachuudha kan himame. sadarkaa shanaffaa irratti hidhata dippiloomaasii fi iccitii humnoota alaa wajjin gareen balaa biyyaa ta'e kuni qabu kan ilaallu yoo ta'e Masriin dhimma hidhaa guddicha Abbayyaa laamsheessuuf TPLF akka meeshaatti fayyadamaatoo baate milkaa'uu baatus jechuudha. Akkaataa ragaan qabatamaan miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiizyinii Itoophiyaa eeranitti yoo ta'e meeshaalee waraanaa ammayyaa fi maallaqa karaa lola daangaa Suudaan irraan banamu danda'uun akka socho'an TPLF fi kenniti. Sababni gareen maayikaadiraa fi cinaa irratti uummata irratti duugaa sanyii geessan Suudaan keessatti walitti qabdee bifa haaraan gurmeessitee sochoosaa jirtuufis kanuma. Gama biraatiin kaayyoon Masrii inni guddaan keessoo Itoophiyaa lola uumuun xiyyeeffannoon hidha Abbayyaa irraa akka fagaatu gochaa kan turte yoo ta'u waraana Suudaan keessa jiru Suudaan Army Force gidduutti TPLF daldala meeshaa fi kaampiiwwan leenjii baha Suudaan keessatti akka qabaatu hayyamamee fi meeshaan waraana Masrii irraa dhufu karaa kanaan gara Tigraay akka galu taasifamaa ture. Karaa biraatiin TPLF morkii daangaa naannoo Baadimmee deebisee kaasuun Eertiriyaa lola keessatti deebisee harkisuuf xiyyeeffatee akka hojjetu humni raayyaa ittisa biyyaa akka bittinnaa'u gochuun miidhaa qaqqabsiisuun Itoophiyaa bittinneessuu fi halkanii guyyaa karoorsanii hojjechaa turuu fi jiraachuudha maddeen kan himanii. sadarkaa jaffaarratti hidhata gareen TPLF humnoota finciltoota biyya keessaa wajjin qabuu fi balaan karoorfatan maal akka ta'e yoo ilaalle tooftaan gareen kun diina kooti michuu kooti kan jedhuudha. Gareen waraana bilisummaa Oromoo jedhee of waamu kan mootummaan shaneen jedheetoo shororkeessummaan farraje wajjin fedhii aangoo waloo irratti hundaa'uun leenjii meeshaa waraanaa fi odeeffannoo basaasaa wal jijjiiruun biyya diiguu fi qindaanii hojjechaa turanii hojjechaa jiru. Kaayyoon isaa Finfinnee fi naannolee giddugaleessaa keessatti fincilli akka ka'u gochuun mootummaa dadhabsiisuun harka kennachiisuun mootummaa waloo akka ijaaru goosisuun aangoo qooddachuu yoo danda'e ammoo fonqolcha mootummaa raawwatanii ofumaa abbaa aangoo of gochuudha jedhamaatoo jira akka maddeen amanamoo miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiizyinii Itoophiyaa isaati manitti. Tooftaan inni biraa dhokataan naannoo Amaaraa keessatti humnoota faannoo meeshaa waraanaa fi maallaqaan gargaaruun lola naannichaa dheeressuu fi mootummaa humna fixachiisuu akka barbaadanidha kan himamu. Gareen kuni dhuguma ilmaan Tigraay fi yaada maali bu'aa fidee fi kan jedhu yoo ilaalle deebii gabaabaan TPLF dantaa siyaasa isaa faafi dhaabbatee uummata Tigraay akka meeshaa fi gaachana aangootti itti fayyadamaa kan ture garichi waraana bara 2022 hanga 2022 gidduutti gaggeeffameen lubbuun uummata Tigraay miliyoona walakkaan dhumee turuudha maddeen kan himanii. Misoomni naannichaa waggaa 30 keessatti ijaarame barbadaa'ee
daa'immanii fi maatiin uummata Tigraay hiyyummaa fi beelanii dhumaa turanii dhumaatoo jiru. Sadarkaa 8ffaa irratti uummanni keenya miidiyaaleen garee gara jabaataa birmadummaa biyyaa irratti balaa ta'e kana akkamiin falmuu qabu kan jedhu yoo ta'u akka ogeessa miidiyaattis ta'ee akka ejjennoo dhaabbatichaatti lola garee TPLF dantaa biyyaalessaa fi birmadummaa biyyaalessaa Itoophiyaa irratti balaa fiduu fi jalqabe kana dura dhaabbachuun fashaleessuun dirqama lammummaati ejjennoo jedhu qabna. Keessattuu miidiyaaleen bilisaa uummataa dantaa biyyaa eegane kana akka isaati gahee olaanaa qabu. Isaati lola odeeffannoo yookaan disinformeeshinii TPLF uummata burjaajessuuf tamsaasuu ragaa qabatamaan diiguu irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jira. Isaat gocha TPLF saaxiluun uummata Tigraay saba nagaa jaalatu garee siyaasaa kanaan akka hin gowwomne gochuu fi jira miidiyaaleen biroos kanuma gochuu qabu. Qaamni heeyyama miidiyaaleef kennu miidiyaan bilisaa kamiyyuu biyya bilisaa irratti dhaabbatu dura birmadummaa fi dantaa biyyaaf dhaabbachuu lola kallattii kanaan dhufan hunda qolachuun dirqama akka ta'e seerri otoo hin hafin itti baheetoo biyyi baraaramuu akka qabdu isaati yookaan miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiziyoonii Itoophiyaa ni amana. Gama biraan hidhata gareen TPLF Masrii Eertiriyaa fi Suudaan wajjin qabuu fi balaa isaan waloon Itoophiyaa irratti fiduu fi deeman jala deemaniitoo afaanota garagaraatiin kan akka Ingiliffaa fi Arabiffaan addunyaaf gabaasuu fi dantaa biyyaalessa Itoophiyaa kabachiisuun dirqama ogeessati ilaalcha jedhu qabna. Xumura irratti TPLF dantaa uummataa dhaala dantaa garee fi hidhata abbootii dantaa alaa duuka bu'aa jiraachuun isaa ifatti mul'ataatu kan jiru waan ta'eef furmaanni isaa waliigaltee Pretooriyaa guutummaatti hojiirra oolchuu tokkummaa humnoota nageenya biyya keessaa jabeessuu daangaa to'achuu fi uummata Tigraay keessaa humnoota nagaa jaalatan ijaaruun TPLF dadhabsiisuun isa dirqama. Miidiyaaleen akka miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiziyoonii Itoophiyaa jirane dabalatee kan biroo immoo lola yaadan kana saaxiluun tokkummaa fi dantaa biyyaalessa Itoophiyaa mirkaneessuu qabu. Mootummaan immoo gadi fageenyaan rakkoolee bulchiinsa gaarii hannaa fi rakkoo nageenya biyya keessatti babal'atanii fi garee biyya keessatti dargaggeeyyiin akka garee kanneenitti makamanii fi mufii fiduu danda'anii hunda uumanii balbalasaa akka cufatu mootummaan ni gaafatama. Uummanni sagalee tokkoon akka birmadummaa biyyaa fi dhaabbatu gochuun dirqamasi. Rakkooleen kun baay'inaan rakkoo dargaggeeyyii bosonatti naqan waan ta'aniif mootummaan garaa jabaatee hattuu caasaa isaa keessa jiru irratti tarkaanfii fudhachuun uummata gaachana godhateetu biyya keenya garee gara jabaataa fi diina seenaa biyyaa irraa qolachuun dhabna kan jedhu ergaa miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiziyoonii Itoophiyaa isaati. Helikoptarri qabeenyummaan ishee kaampaanii boba'aa beekamaa fi guddicha addunyaa Saa'udii Armaakoo kufeetoo caccabuun lubbuun namoota 14 darbuusaa himamee jira. Bal'inni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Balaa kufaatii helikoptara biyya Saawud Arabiyaatti mudateen namoonni 14 lubbuun isaanii darbuu isaanii miidiyaan mootummaa biyyattii gabaasee jira. Helikoptarri kun qabeenya kaampaanii boba'aa beekamaa fi guddicha addunyaa Saa'udii Armaakoo yoo ta'u qarqara baha biyyattii naannoo buufata boba'aa Raas Tunuraa jedhamutti kufeetoo caccabee. Eejensiin pireesii Saa'udii akka gabaasetti namoonni helikoptericha keessa turan hunduu balaa kanaan dhumanii jiru. Ministeerri anniisaa biyyattii ibsa baaseen balaan kun kan mudate ganama gara sa'aatii 12 irratti yoo ta'u namoonni lubbuun isaanii darbe hundinuu lammii Saawud Arabiyaa ta'uu mirkaneessee jira. Mootummaan biyyattii sababii kufaatii helikopterii kana maal akka ta'e qorannoo bal'aa fi gadi fagoo jalqabuu isaanis himanii jiru. Naannoo Raas Tunuraa buufata boba'aa fi embaasii guddaa waan ta'eef balaan kun dhimma xiyyeeffannoo guddaa argate ta'eetoo jira. Ministeerichi maatii fi firoottan namoota balaa kanaan lubbuu isaanii dhabanii fi jajjabina hawwaniitoo jiru. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurree jirra. Qophiilee miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televiziyoonii Itoophiyaa biraa wajjiniin turtii gaarii.